Xiqqoo ammayyuu jechuudha. Ammayyuun sirranni bara. Ati jiraanii ammallee diqaalaashii itta. Haasaa kee keessa hunda isaa keessattiyyuu diqaalaashii itta bara. Meesiin hammam sitti ulfaatu yeroo jecha kana jettu. Yeroo akka kana jechaa ooltu baqa afaan kee keessattiyyuu hin hadhaa wanti kun sin jibbisuma hin dabbaruun jedhe dhugaa dubbachuudha. Namni nama tokko karaarraa fuudhee yookaas kan namaa wayii kan firasa tokko kan alagaa fuudhee guddisaati mucattii kana mee hamma ishiin ijoollee kana faana dadhabduu baga argite atillee. Anis hamma ani ijoollee kana faana dadhabu baga argite. Yeroo kaanii warruma zim jettee mana keessatti nu qallabdu wayii baqa siraafatti warra hojii hin qabne cal jedhanii warra mana keessa ta'an warra akkanumatti ati qallabaa ooltu baajetatti baastee qallabdu wayii sitti fakkaanna turre miti dur. Garuu baga argite jechuudha. Nu garuu hojii baay'ee warra hojjetaa oolu. Ijoollee kee kan kunuunsaa kan oolu, nyaata mana keessaa kan hojjetaa oolu, uffata kee kan miiccaa oolu, waan hundumaa cover godhee otoo hin dadhabiin, otoo hin nuffiin, waan tokko otoo ulaa tokko hin agarsiisin hojjetee ijoollee guddisaa turedha. Ijoollee kee kana guddisaa ture. Ati garuu guyyaama 2 guyyaama 3tti boosee viidiyoo meeqa hojjette jechuudha. Viidiyoo irraa gab jettee hin teessu. Viidiyoo irraa us jettee hojii kee hojjetattu. Viidiyoo irraa us jettee bukoo kee mukeeffattu. Bukoo yoo miidiyaa irratti bukeessite malee hin ta'u. Xaafii daskisuu kee agarsiistu. Zayitii bituu kee malee agarsiistu malee hin ta'u. Kun hunduu waanuma dur bitamaa turedha. Waanuma baqa jiruu idileetidha bara. Waanuma itti fayyadamaa turredha bara kun. Amma yoo bukee sittis maan yoo buddeen toshittis maayinati dhiirri haadha manaasaa deesseeyyuu marqaa marqeetu kunuunsee achii kaasa. Uffata ishii waan hundumaa tuttuqellee irraa miicee qulqulleessa. Hankee maayin ati garuu hin hojjennes hojjettees hin beektu waan ta'eef rakkoodha hankee baay'ee rakkisaadha jechuudha. Ammallee jiraati humaa sirrataa hin jirtu bara. Afaan keellee sirrataa hin jiru bara. Arrabni kunii maal miti garuu nama cabsadhan. Arrabni lafeen qabu nama cabsadhan. Waan ati dubbattu kuni anaan na cabsa bara. Mucaa guddattee amma waggaa 13 ta'aa jirtu kanaanii har'as diqaalaa boris diqaalaa bultee kaatee diqaalaa shinnaattu afaan kee maal ta'a yoo zim jette baqa garaa keetti jette afaaniin dubbachuu yoo baattee waan rakkoo qabu. Indee akkamitti dhufee si faana jiraadhaata akkana akka diinaa mucaa tokkitti akka diinaa akka bineensaatti narkatti jibbite an akkamitti dhufee si faana jiraadha. Warra hankooyyuu ana filattee ana barbaadde mucaan kun na faana gubattee na faana aarsaa kaffalti jechuudha. Mucaa duudaan ana faana aarsaa kaffalaarti. Ati immoo irra jirta waan ta'eef abbaa waan taateef ijoollee kee guddifachuu danda'achuudha jechuudha. Baqa haadhaaf abbaan koo wal qixadha. Eenyutu itti gaafatamummaa dhibba haadha bichaatti kenne? Eenyutu itti kenne haadhatti? Haadholii dhumatu itti gaafatamummaa ofii isaaniitii fudhataniitu itti cabu malee namni 100% guutuu haadhatti itti gaafatamummaa kenne hin jiru. Abbaanillee haatillee wal qixa ijoollee isaaniitii kan hojjechuu qabanis kan yaaduu qabanis jechuudha. Dhiirri baqa hin bahaa hojii isaa alaa hojjetee dhufaa. Haati mana keessaa dadhabaa ooltii ijoollee guddisaa ooltii sanuu akka waan siraafatti hojii hin qabne wayii xooratanyaa wayiitti immoo ilaalamti. Akkuma namicha sanarraa nyaattu qofaatti ilaalamti jechuudha. Waan ishee ijoollee kana faana dadhabdu ishee ijoollee guddistu ishee ijoollee deessu humaa hin yaada keessan galu. Kireeditiin qabu kun zeeroodha jechuudha. Maaligaa? Yoo ammallee tanaatuuf sirreessaan jirtu jira sitti maan jira. Ani ijoollee kiyyaa namni faana dhaleen jiru. Namni nafaana gatiitti kaffaleen jiru, namni nafaanatti dhiigeen jiru. Sati hamtuu jettuuf. Anotoo hamtuu ta'eyyuu mana keessa waggaa hamma kana too gadi ba'ee humaa tokkoon hojjeti waggaa 7ffaa manama keessa cal jedhee taa'ee akka nama biyya Arabaa jirutti jechuudha. Baay'ee jiruu an jiraadhu jiruuma biyya Arabaatti. Waanuma miidiyaadhaan na argitanii malees. Manaa hin bahu. Mee anaa eessa dhaquun argitanii beektan? Iddoo kam anaa dhaqu argitanii beektan? Gadi ba'ee anaa maal hojjetu argitanii beektan? Isin jechuudha. Ana faana jirtu waggaa amma kan hundumaa dhugaa dubbachuudha. Wayitu ani hojii wayii hojjedhatee arguun keessanii oolu. An akka gaafa biyya Arabaatii dhufeen mana madaamiitii dhufeen Itoophiyaatti galee jiraatteerume jiruma mana madaamiin jiraadha. Ofii madaamiin ta'e jiruma mana madaamiin jechuun
Akkuma mana madaamii mana keessa oolee mana keessa bula. Mana keessa oolee mana keessa bula. Hin bari'aa hin dhiyaa. Hin bari'aa hin dhiyaa. Manuma keessan ta'a jechuudha. Dhuguma isiniin jedha bara. Kun immoo eenyuu fi ijoollee kiyyaafidha. Ijoollee koo guddisuufidha. Kanallee namni kireeditii siin kennu. Gatii kaffalaartii gadiillee baatee akka namaa sammuu guutuudhaan qilleensa fudhattee ala ooltee nama keessa oolteellee galaa hin jirtu. Namni si jedhe si yaadu itti dabaleeyyuu si raafatti anatu qallabaa isheen hin hojjettu kan jedhu wayitu sirratti gongoomee sirratti dubbatama jechuudha. Kanaafuu an ijoollee kiyya anatu aarsaa guddaatti kaffalee guddisee asiin gahe jaalatus jibbitus jechuudha. Kakuu nama waggaa 5 naafi waggaa 2 amma kan hundumaa manuma keessa taa'een jechuudha. Otoo ati guyyaa tokko mana keessan taa'e guyyaa tokko ati faana taa'i mana rifeensaan naqasoon yeroon jedhu meeqa natti bilbila hamma rifeensi kun hojjetamee ka'utti meeqa nama natti bilbiludha. Akka waan ani bichaan gatiitti kaffalu. Maalati nama akkamiiti sammuun kee guyyaa tokko yaadu hin jijjiiramtu. Meeqa wallolla meeqa jaarsummaa taa'ama. Amma waan jettee nyaata qonqoo keenya maa nyaattu maaliif amma kana nyaattu asiin maa nyaattu achiin maa nyaattu akka feenitti nyaanna maayini. Dhibba meeqa waan nyaannu shirooma miti wayii garuu kiti foon nyaachaan oolu. Yeroo argame fooniin dhufa nyaanna kanaachi shiruma nyaanna maani waan addaa maalii immoo nyaanne. Waan addaa maalii nyaanne bifni keenya hima waan addaa nyaanne irra yoo ta'e. Kanaafuu jira argaa jirti zimna jalaa itti humaattuu nan qoxxortu naan deebistu isa jettuufi argullee ati humaa tokko of sirreessaa hin jirtu. Ammallee taanaan midhaan kee galfattee bitattee dhimma mataa keetti waanna siidha sirra jira dubbiin jechuudha. Ati of sirreessi. Mucaan yoo ta'e haadha waggaa meeqa hin agarre ana jechuudha. Waggaa 12 guutuu kan hin agarre kan hin beekne dhufteennan akka maxxanne natti qabattee hafte haadha ofiin jibbaamte jechuudha. Sin haadha keessanitu argattanii akkam jaallattu. Warri hin qabne rabbi sinaa jabeessu. Warri qabdan immoo akkam jaallattu. Yeroo hundumaatu mana ishii teessanii ishee bira teessanii harkaa nyaatanii bishaan illee sinii kennite waanuma mi'oofne kana ashaboo bichaa kana zayitii umaa shunkurtiin qabne sinii kennite akkam sinitti tola kan haadha keessanii. Bunuma qallaa tokko haati keessan sinii kennite akkam sinitti tola. Anayyuu qallaalli natti hin tolu. Ammaan ol deebiitoo mana haadha kootti galee baay'ee natti tola. Eenyutu mana haadha isaa jibba seetan. Dirqii yoo ta'e malee jechuudha. Dirqii waan hin danda'amne yoo ta'e malee eenyutu abitti haadha isaarraa fagaata seetan. Waldhaansoo meeqaan haadhuma faana taa'uu barbaada. Jibba meeqaan haadhuma faana taa'uu barbaada malee meetiin akka dhiibbaan irra jiruuf akka akkanatti gadi cabduuf akka saayikooloojii ishiin cabuuf akka jechirra jiruuf akka tuffatamtu akka arrabsamtu guyyaa tokko na biraan hin bultu garuu haadha waan ta'eef isa isheetti dubbatamu isa arrabsamtu isa ceephaamtu humaatti hin dhaga'amu eenyu bira jirti haadha ishii bira jirti waan ta'eef. Kanaafiyyuu ammallee taanaan waan hundumaa of sirreessi. Yoo of sirreessite of sirreessi. Ijoolleen kiyya kanuma kooti. Ati immoo abbaadha. Ani osoon biraa deemeeyyuu sumatu guddisa. Biraa deemee fagaadhe fakkeenyaaf gara biyya Arabaa kana faasoo nan deeme. Uummanni keenya ijoolleen keenya hunduu ijoollee dhiisee kan deeme parsantii baay'ee 70 ta'u. Ijoollee tokkos 2 3 kan dhiisee deeme baay'eedha. Kan haadhatti kennee kan abbaa biratti namatti qaxaree kan dhiisee deeme baay'eedha jechuudha. Ana bichaa miti. Osoo an biraa hamma kana fagaadhe yookaan osoo amma waan tokko ta'e huma guddista. Siigaleera gajjettee gatteessee ijoollee kana waan guddistaa jechuudha. Kanaafillee ammallee taanaan waanuma ati gootu ilaaluufanidha. Kanaan deemi. Waanuma ati gootee ijoollee kana guyyaa tokko guyyaa lama akkamittis akka ati bushutu si ilaaluu fedhe. Ati garuu gadi baatee bukkoo bukkeessite yeroo hundumaa. Gadi baatee waan hundumaa jechuudha. Kanaafiyyuu of sirreessi. Ani ijoollee koo jibba isaanii hin qabu. Ijoollee koo dhufeen fudhadha yoo barbaadde. Yoo barbaadde ijoollee kiyyayyuu dhufeen fudhadha si biraa jechuudha. Fuudhee akkatiin agarreeyyuu nan godha si biraa fuudhee jechuudha. Surma dirraa shiqee akka ati ijoollee kana agarreeyyuu na gochuu nan danda'a. Ijoollee kiyya guddifachuu nan danda'a. Fataa zanaa godhe jechuudha. Si ala. Deeggarsa keetiidha. Humaayitti sin gaafatiin. Jiraachifachuu nan danda'a. Sadan isaanii sirkaa fuudhee jechuudha. Kanaafiyyuu
dhugumatti yoo of na sirreessatte of sirreessi. Ila jecha kee sirreessi, dubbii kee sirreessi, haasaa kee sirreessi, ilaalcha kee sirreessi, waan hunduma kee sirreessi bakka. Akka ijoollee xinnoo gadi deebite akka dubbii haasaa ijoollee xinnoollee hin haasa'in. Waan haasa'amullee adda baafadhu haasa'e. Haasaa nama guddaa haasa'e. Ati nama guddaadha bara abbaa ijoollee lamaati. Umuriidhaanis guddaadha. Haasaa nama guddaa haasa'e. Haasaa umurii kee faana deemu haasa'e. Waanuma funaansa wayiin haasa'e. Waan malikiskisii haasa'aa oole. Si galee? Kanaafuu an argaan oola viidiyoo kee miidiyaa irraan taa'aa oola baran. Maal guyyaa tokko yuutuubii hojjechaa jira akka yuutuubii isa sana. Yuutuubii isa tokko rakkoodhaan jira. Hin jiru seete argaan oola miidiyaa irraan oola. Garuu ammallee taanaan of sirreessii har'ammoo bor of sirreesseetu deebisaa har'ammoo viidiyoo akkama hojjeta. Ammas yoon ilaalu viidiyoo isaa keessa diqaalaa kee istiin natti murteessana. Ammallee yeroo waan inni haasa'e ilaalu diqaalaa ishii. Ammallee maal diqaalaa ishii. Itoo isin ta'e amma lapheen keessan hin cabu, hamileen keessan hin cabu. Ani kanin kanaan dura waa'ee mucaa kanaatti gatii kaffalee intalli eebeluu diqaalaa deesse kanan jedhamerra kan amma yeroo isheen guddatte nama guddaa taate na gargaartu ijoollee kana isheetu guddisaara, isheetu fuudhee olii gaddeema, isheetu mana barumsaatti fida, waan baay'ee isheetu hojjeta bara. Yeroo isheen amma nama guddaa taatu nama guddaa mucaa guddoodha bara nama guddoodha meetee jechuudha. Kanaan ammas deebi'ee diqaalaa yeroo ittiin jedhan mee maaltu isinitti dhaga'ama isin? Hin jedhamaa kun. Inkwaan namni kan kee miti halagaan iyyuu akkana jedhee lola guddaadha namni. Maal abbaa keetti beekte jedhee namni wal fixachuudha. Hin jedhamu iyyuu bakka sheemiidha hin jedhamu. Indee dhala namaati bar kun uffata wayii carqii wayii meeshaa wayii miti namadha. Waan akka dhala namaa wayii dhala namaadha. Kanaaf hin kabajama jechuudha. Namni dhalannaan erga dhalate hin kabajama nama waan ta'eef. Kamiinsaayyuu diqaalaa jechuun maal? Haadha bichaa deemu haati koo abbaa sana faana ta'u waliin quunnamin hin deessu bara. Just like akkuma kakuufaatti dhalatte akkuma naafiifaatti dhalatte wanta addaa tokko hin jiru jechuudha. Kanaafuu yoo ammallee of sirreessi narraa dhaabbadhu. Ijoollee immoo abbaadhaatti ilaadhuuf nyaachisi waan nyaatamu. Bakka waan isaan nyaatan duruma waan isaan nyaatan hin beekta mana keessatti qopheessi. Bakka golatti immoo baga deebite. Baga hojiirraas dhaabbatte baga. Yeroo hundumaa ati ala oolte sammuu kee firii goote hojiirra oolte waan haaraa argaa oolte waan haaraa haasaa oolteetu galgala kanatti galtu. Nu garuu waanuma tokko waanuma wal fakkaata ijoollee faana iyyaa oolle sammuu keenya biizii nu ta'e nu oola guyyaa guutuu jechuudha akkanatti. Kanallee argi. Ammallee amma of hin sirreessinetti ganaa rakkattaa. Ganaa gosa bukeessite ganaa birciqqoodhaan fa'aa dhugdaatti jira. Of hin sirreessitu taana.